Mo, hangafummaa kiyya haa hundeen. Egaa abadan hangafummaa kiyya irratti gassinis situ anaan hangafa situ hangafa baati natti. Kun dheekkamsa rabbii kun abaarsa waaqaati. Lakki nuti abaarsa waaqaan qabnu eebba uumamanii. Eebba maalitti gochuudha? Ilmoo dhiiraatiin eebba maal godhanii jedhanii akkanatti hin godha jedhu malee waa malaafu hantuuta mana kana keessa ittiin fida jedhee. Gaafa tola, gaafa walgeettii qofa tokkummaa faarsi. Gaafa rakkoo, gaafa wanti tokko bade walgeettii keenya qofa faarsi. Gaafa rakkoo garuu walirraa dheefu. Kanaarree tokkummaan, kanaan jedha obbolummaan. Nutti agarsiisu. Sitti agarsiisu? In agarsiisu. Sitti agarsiisu? Anisa, ani baay'ee challenge garatu gosa warra bashaa tuffate faranjii qawwee baatu eeboo fi goraadhaan gadookkise akkamittan tuffatama. Gadhee joortuu jonjooftuu kana dhiisati hidda arraba hidda baasee deemu aduu saafaa keechan morma ishii qabee haadhaasaa tufsiisa. Gadhee tana yoon bakka itti ishiin galche ani dhiiramte. Tuula! Nayyaamin arme ani dhiiramte. Amma namtittii gadhee kana bakka itti galche kennaati nuuf qopheessite kan dhuunfatti fudhadhuuti ani mana turdeebee beddeera nyaata. Tuula! Tuula sitte! Nayyaamin ayyoo gurra litti si dhagahu qaba. Badi mucaan mana gaan turre moo? Hoo mucaan maraati moo maal ta'eetu?
karbaad bitane kana bambide yabduut ilma bambide tane kana bambide dantu Harle, man, galu ka to lagi na lang bakit? Ala na ko ba mapawagiran na? Ala na ni ko ba? Ebon ka chaja. Ebo mani ko chura. Mas na sere, ebo. Ebo mani ko chura. Ilmo ni natin, ebo man ka din jalani. Akkana tinggo tayo mare. Wa maaf, antu tamana kana kessa ittin bila jade. Antuta, mana tu ni mana kana kesa si ko ba tu na kamo. Adu re mana kana je tu jabe si jalan. Antu ni shebu musamman ko ba mi. Antu ni jatan na mortus, antu kun. Obola ke dite sanne wami. Man male. Harme. Ani jana leke abu marbar. Nadi. Sidd mera harme. Nadi. Macha. Natagesa. Ila ana sore ti jalate. Kan ala ko tipu. Ana fisalaga. Na fisalaga. Urba male. Ajaib. Kana kiki bidatu namsi la kaffalti baasani ilaalu malan maali godhane rabbi guddatti biyyi gurraachi keessa na dhale malee. ilma goota ilma jaarsa akka bobaayda itti beekadda kan darbatee namne kan rakkatee namne ana tura boona nambadi Tura! Tura! Sibala! Maali ko ba sinisiis? hamma xiqqoo naan kaabate hamma xiqqoo Maali si akkaabate? obboleessa keessa gowwaa sana erguma lafaan ga'e naaf fiigee naan kaabate Maali? Obboleeyyan akkanyaa wajjin ani garuu obboleetti keessan ta'u hin qabdu. haa dhugaa jetta nuuf obboleetti ta'utu sirran ture utuu beektee maaliif akka waan dhabne dursitii adda baafatta turte Ani maantu nagar ture mee maantu ta'e? qabeenya hayyoonnuuf hiruuf yaadde irratti xabboon quxisuu waan taateef carraa hirmaachuu argattuu isin jedhan ani immoo murtii isaanii kana waan hin mormeef akka diina isaanitti ilaalamaa jira Dhuga jettamu? iyyee Ani dhala sooreeniti jechuun ani sooreen nan jechuudha. Maal jechuun? Sorry, aku leegi waan kun mari'anna leegi. Yo, negara, negara. Ati nageenya moo maaliif ta'a? Waa'ee maalii? Dhugaamoo? Wallaahi nageenya karabbina irraa qaba. Dura ullee naaf taphatu qaba? Ani waan ati natti muuf jettu dhaga'uuf harifadheen jira. Maal odafitti natti? Hin himu. Yoosa maaliif na waamtiree? Ani waan sitti majaleensi waame qaba. Kanaafuu natti ni gaba. Ullee naaf taphadhu qaba. Hamma siif taphadhutti natti himtu jechuudha? Eeyyee. Tole gaa. Maalidha yaadaan baddeen?
Laki waan biraa yaadaan jira. Sitti miidhage miti wanti kun maal yaadaan akka maali qashanii koo? Soorettiitu qabeenya ishee ijoollee ishee keessaa nama tokkotti laachuuf jettee abbaatti laatamu isinumti filadhaatti hin jette. Maarra ijoollee ishee warri isheetti dhiyoo jiranis anatu caala anaaf mala jedhanii kun wal ajjeesuuf wal barbaadaa jiru. Wal dhabdee isaanii argee diinis immoo akkatti qophaa'aa jiru argee jettamte. Eeyyee argeen jira. Sana irrattis aangoo soorettiin kennuuf jechuu qabachuu fi namoonni biyya hambaa kallattii sadii ol of qopheessaa jiru. Mee wallaahi jedhu dhugaa baanta. Ati na namartuyi ija kuutiin argee bara. Obboleewwan sanas walitti fiduuf yaadee ture garuu naaf hin danda'amu. Waliino. Yooko. Kanaafuu amma kana deemuun qabaa jechuudha. Hariita. Obbolaa olee taraasa. Obbolaa olee taraasa. Isa dura garuu koofaalee lafi nama malaalu. Kootu bagaadisa sana jedhamee deemu maraan. Amma jarri haadha keenya dhaabanii ana gooticha mukaa fi baala sodaatu duratti yeroo nyaatu. Dubbii nama qaanes ani gootni. Goota! Gooti jedhe mana kee haara ra'u. Ayo, kennaan kennuun keessatti amma maal kennu? Bakkanaan achi kennaan kun amma abbatu. Ayyooti harmeeti ani dhalli kee kunoo dhufee jira. Biyya abbaa koo handhuura dachee abbaa koo irratti kadhormi nyaachuudha ilkaan 90 qaratura garuu dhallisaa finnisaa kan irratti wal maaxartuudha kunoo dhufee jira. Ishoo dhala koo baga dhufe akkasumas immoo anaa dhufu akkasumas immoo nagaa dhufu. Ayyotiyaa isheen sanyiikiyaa kamiin dhufee wallaakiyaa bakkeen dhufee waraabessa guyyuun beekne halkan malee guyyuun deemne waliif galee tokkoomeera nyaachuuf kalee qindoomeera isin asii maal gochaa jirtu jaalallee keessan akkamii moo ormaaf nagaa hirtuu ofii kan keessanii dhabdanii moo ormaaf nagaa hirtuu
وفيكم كيسني دبدني والمكية والإنسان المكو نافو مهتين أغرتين المكو إتم ميين دوسي نغان إتم أبولا وانكو يا شني وانكو ندق أجرتو إلى ندق أكملتين أبولان غراتو كويات أبولان مريمان تكو كيسايات أكمل وجبت أكمل ولفت خوني واي واتجرا أبولان واليادي والآدي توكو فارسي دينا غراتي والإنجراتو والخبتي والإنجراتو أكملتي ولول أكملتي والنيات كنت إكم سربي كنت أبار سواقات لكن تبار سواقان كم إبا أمامني Garuu kan sudah mulai sebelumnya. Yeroo koraa yeroo walgahii tokkummaa faarsu mana galdeemuu deebinee walaabsu. Dhugaa ishee jechuudha. Gaafa tola gaafa walgeetti qofa tokkummaa faarsu gaafa rakkoo gaafa wanti tokko bade walgeetti keenya qofa faarsu gaafa rakkoo garuu walirraa dheefu kanaaree tokkummaan kanaan jedha obbolummaan. Isa tokko yaalate tokko jibu. Isa tokko kabaje tokko salphisa. Isa tokko ofriiqeese isa tokko dhawwata. Kana harummaa. Kana jaalala. Kana tokkummaa. Lakki kun jaalala miti. Jaalalli bakka dhalootaas bakka barnootaas waliif kabaju. Lagaan wal qooduu dhiisanii gosaan wal qooduu dhiisanii lafeen wal haareeffachuutu tokkummaan. Kana dha Oromummaan. Eeyyee kana dha tokkummaan. Hayyummaan mancu beekumsaan dagaaguunsaa gootummaan tuulaa guddummaan jagnoomuunsaa bareedinni qabgunnaa haadha duudhaa ta'uunshee hayyummaansaa guddummaan jagnummaasaa kana dha Oromummaa kana dha bareedumsa yoo kana ta'uu keenya beekne nuti kan waliiti nuti waliif qabeenyadha. Haadha keenyaafis nageenyadha. دفاتي مفاتي بوسا دفا ولي ترى ما مكان هات tokkummaatu kana qaba tokkummaa